Pirezidaantiin Tanzaaniyaa Joon Pombe Magufuliin bitootessa 17 bara 2021 akka lakkoofsa Awurooppaatti waggaa 61ffaa isaaniitti du'a addunyaa kanarraa boqochuu itti aantuun pirezidaantii Tanzaaniyaa Saamiyaa Suluhu Hassan ibsanii jiru. Paartiin mormitoota biyyattii garuu duuti Magufulii dhibee COVID-19tiin akka ta'ee fi duuti isaas kan bubbule ta'uusaa ibsa yeroo garaagaraa miidiyoota biyyoota garaagaraatiif kennan irratti dubbataa turanii jiru. Osoo jennu Joon Magufuliin eenyu maaliif COVID-19 irratti haga ammaatti kophaa isaanii cichanii mormaa turanii duuti Magufulii dhuguma dhibee onneeti moo dhibee COVID-19tidha? Du'a pirezidaantii Tanzaaniyaa Joon Magufulii kana keessa harki warra dhiyaa kun jira moo hin jiru kan jedhuu fi icciitiin du'a pirezidaantii Tanzaaniyaa Joon Magufulii kun maali kan jedhu isiniif dhiyeessina. Hordofaa isiniin jenna. Namoonni reefu gara chaayilii keenya dhuftan chaayilii keenya subscribe gochuun maatii chaayilii keenyatti dabalamaa jechuun isin affeerraa viidiyoo keenya like share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Pirezidaantiin Tanzaaniyaa Joon Magufuliin gara addunyaa teenya kanaatti kan dhufan akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1960 yoo ta'u kaaba dhiyaa Tanzaaniyaa keessatti kan dhalatanii barsiisaa keemistirii ta'uudhaan barsiisaa ture. Haa ta'u malee bara 1995tti akka lakkoofsa Awurooppaatti yeroo jalqabaaf paarlaamaa biyyattii keessatti filatamuun paarlaamaa ta'e. Bara 2015tti falmii cimaa pirezidaantii biyyattii yeroo sana waliin taasisaniin injifannoon goolabuun pirezidaantii Riippaabilika Tanzaaniyaa shanaffaa ta'uun muudamanii turanii. Yeroo sanatti Magufuliin nama umurii 56 yoo ta'u erga aangootti dhufee garuu mooticha Liibiyaa Muhammad Gaddaafiitti aanuudhaan nama dhiyootti mootummoota warra dhiyaa kana fuuldura dhaabbachuun beekamuu fi nama shira jira kanaaf hin jilbeeffanne ta'uun beekama. Pirezidaantii Magufuliin diddaa COVID-19 irratti taasisaniin kan beekaman yoo ta'u dhibee onneetiin qabamanii hospitaala Miizenaa jedhamu magaalaa Daar es Salaam keessatti argamu keessatti yaalamaa turanillee yoo ta'u dhumarratti garuu lubbuun isaanii darbuu itti aantuu pirezidaantii biyyattii Saamiyaa Suluhuun ibsa TV biyyattiif taasisan irratti ibsa kennanii jiru. Paartiin mormitoota biyyattii garuu duuti Magufulii dhibee COVID-19tiin akka ta'ee fi duuti isaas kan bubbule ta'uusaa ibsa yeroo garaagaraa miidiyoota biyyoota garaagaraatiif kennan irratti dubbataa turanii jiru. Paartiin mormitootaa itti dabaluudhaan du'a Magufulii kanaan uummanni biyyattii soomaa jira. Duuti Magufulii sirrii ture balaa uummata fixuuf qarreerraan ga'eerraan uummata kan baraaredha jechuudhaan ibsa laataa jiru. Hooggantoonni Afrikaa hedduun Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeera Itoophiyaa dabalatee mootummaa Tanzaaniyaa fi uummata Tanzaaniyaaf gadda isaanitti dhagahame ibsanii jiru. Addatti garuu pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan du'a pirezidaantii Tanzaaniyaa Magufuliin gaddi guddaa itti dhagahamu ibsuun Magufuliin goota Pan-Afrikaanizimii hiriyaa waa'elaa fi nama mul'ata isaa deeggaruu fi nama mul'ataan isa jajjabeessu ta'uusaa gadda isaa ibsatee jira. Pirezidaantiin Tanzaaniyaa Magufuliin yeroo ammaa kana durataa hawaasa Afrikaa bahaa yookiin immoo afaan Ingiliffaatiin East African Community yoo ta'ani Keeniyaataan Keeniyaa keessatti guyyaa gaddaa 7 labsanii hanga pirezidaantiin Tanzaaniyaa Magufuliin awwaalamanitti alaabaan Keeniyaa fi alaabaan East Africa Community gadi bu'ee akka fannifamu labsanii jiru. Sheera du'a Magufulii duuba jiru. Seetanichi addunyaa kana dhuunfatee jiru gara illuminaantotaa yookiin immoo warra 666 kanatti dhimma bahuudhaan addunyaa kana dhuunfachaa jira. Keessumaa addunyaa nuti amma keessa jiru kanatti waan hundumaa to'annaa isa jala dhimsaa akka jiru beekamaadha. Kanneen isaan morman akka du'an kanneen isa deeggaran immoo foon addunyaa kanarratti akka jiraatan gochaa jira. Hojjettoota wangeelaa jajjaboo icciitii bineensichaa saaxilan addunyaan kun lubbuu akka dheeratan hin eeyyamtuufi. Maayikel Jaaksan bineensicha galee otoo olee hin buliin dhoksaa keenya gadi yaasa jedhanii galaafatanii. Magufuliin bulchaa fi goota wangeelaa Afrikaa dhalata kan addunyaan bineensicha kana jabeesse qabuun icciitii isaanii qullaa dhaabedha. Kanaaf itti xiyyeeffatanii akkamiin akka ajjeesan irratti yeroo dheeraaf hojjetaa turanii. Namoonni baay'een fuulumaa ilaaluun du'a isaaf
haasaa beekumsitti yoome haasa'u akkuma nama tokko dhukkubsatee du'es jedhu tarii koronaatu qabee ajjeesas kan jedhan hin dhabamanii keessattuu paartii mormitoota biyyattii koronaan du'e jechuun yeroo baay'ee mormii dhiyeessaa turanii. Jalqabuma irraa Maagufuliin nama shira seexanaa bareechee beeke turedha. Keessumaa shira bineensichi mootummaa biyya lafaa keessatti fayyadamee hojjetu nama haalaan hubatedha. Ala teenya gaafa waa tilmaamnu dhugaa fakkaachuu dhiisuu mala. Garuu bineensichi akkamiin mo'ota addunyaa keessatti akka dhimma ba'aa jiru warra achi jirantu beeka. Mootummaan seexanaa mootummaa biyya lafaa kana waliin hidhata guddaa waan qabuuf seexanni akka garaa mootota biyya lafaa kanatti dhimma ba'a. Maagufuliin garuu kana lakki jechuun inni dide. Shirri gama koronaan gaafa dhufu dursee adda baafate. Ciniinnatee saba isaaf shira kanarraa hin tikse. Seexanni maqaa dhukkubaan kalaqa shira harka namaatiin dhimma ba'uudhaan mana amantaa biyya koo keessatti hin cuufsiisu jechuudhaan fuuldura dhaabbachuun morme. Haxxummaa gara koronaan jirus saampelii bineensa fuudhuun maqaa namarratti barreessee doktaraaf laate. Qorannoos geggeessanii hoolaa fi reettiin koronaa qabu jechuudhaan bu'aa qorannoo gadi baasan. Bu'aa shiraa, bu'aa sobaa. Maagufuliin kana fudhatee addunyaatti gadi ba'e. Warra sobaan dhaloota raasuu qullaa dhaabe. Kun bineensicha dabalatee ergamoota isaaf mataa dhukkubbiif rifaatu guddate. Vaayirasiin seexanaa dhiiga Kiristoos keessa danda'ee hin jiraatu jechuun koronaa seexanatu ergee hin sodaatinaa jechuun waldaa kiristaanaa duratti uummata duratti gadi ba'ee dubbate. Maaskii hin uffatinaa. Waldaa kiristaanaa hin dhiisinaas jechuun jajjabeessee barsiisaa ture. Sabni inni kanaaf godhe kaayyoo seexanii karoorsee humna tokkummaa waldaa kiristaanaa dadhabsiisuuf bahetu galaafatame. Icciitii maaskii duubas haalaan beeka. Kunoo biyya warra adiitti hanga ammaa waldaan kiristaanaa akkuma cufametti jira. Kun bineensichaaf injifannoo guddaadha. Maagufuliin ejjennoo isaa kanatti cichee akka gadi hin dhiisne waan baraniif ajjeesuu akka qaban itti walii galanii. Du'a isaa keessaa aanga'oota mootummaa isa wajjin hojjetantu jira. Keessumaa itti aantuu isaa kan turtee fi amma bakka isaa bu'uun pirezidaantii biyyatti kan taate Saamiyaa Suluun adda durummaadhaan jedhamti. Isheetti dhimma ba'uun bineensichi Maagufulii galaafate. Ajjecha isaa kana adda dureen kan qindeessan WHOdha. Kanaaf ammoo agarsiiftuu lamatu jira. Tokkoffaa WHO'n du'a Maagufuliif gadda isaa utuu hin ibsatiin Saamiyaan bakka buutee teessoo qabachuu isheef baga gammadde congratulation jechuudhaan ergaa dhaamaniif. Lammaffaa Saamiyaan akka gara aangootti dhufteen sa'a muraasa keessatti namni hunduu maaskii uffachuu qabuu fi ajaja dabarsite. Taateewwan armaan olitti raawwataman kunneen kallattiin du'a Maagufuliif haala anjeessaa kan ture WHO fi dubartii amma bakka isaa buutee Saamiyaa Suluu ta'uu ragaa quubsaadha. Sanas ta'u kana inni ergama isaa xureera. Saamiyaa Suluu kan amma bakka isaa pirezidaantii Tanzaaniyaa taate kun eenyudha? Dubartiin kun nama amantii dhaabbataa hin qabnee fi takka amantii ortodoksii, takka immoo islaama, takka immoo aadaa warra abkaatiitti amantii jedhuun maqaa dhaamtudha. Amantiin duubaan akka kanaa keessumaa amantii islaamaa fi kiristaanaa walitti dabaluun kiristi musliim jedhame kunniin amantii bineensicha addunyaa haaraaf qabatee dhufaa jirtu beekamaadha. Inni kun amantiin akkasii kalaqa bineensichaati. Gabaabumatti dubartiin kun as jirti jechuudha. Bineensichatu bitee jira. Jaalatamtootaaf daawwattoota chaanelii keenya. Seenessi keenya guyyaa irraa pirezidaantii Tanzaaniyaa Joon Pombe Maagufulii irratti xiyyeeffate kan kanaa olii kana fakkaata. Seenessa kana yeroo dhiyeessinu wabiidhaaf BBC, Fulbarruu, Oliifaan Margaa fi weebsaayitoota garaagaraa fayyadamneerra. Namoonni haaraa gara chaanelii keenyaa dhuftan chaanelii keenya subscribe godhaa. Viidiyoon keenya osoo ni tole like gochuudhaan nu jajjabeessaa jenna. Viidiyoo biraa nama walitti deebinutti nagaan tura. Bye bye.